Jara keenya. Osaa amma seenaan na dhufe har'aa silaa IBCtiin na dhufe yoo na jalaa qabdettiin erga. Wallaahi na jalaa. Alla ummu seenaan na jalaa qabde. Maal taate isaa? Assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Akkami nagaa fayyaadha haadha seenaa. Nagumaa jirtaa? Fayyaadha. Alhamdulillah akkamaati? Nagaa wallaahi alhamdulillah haadha seenaa na jalaa qabuu keetiif galatoomee hedduu takkaan si dinqisiifadha miidiyaa kanarratti. Maal rakkoo qabaree? Hin gammade wallaahi ati na jalaa qabnaan hedduu takkan gammadee galatoomii ummu seenaa hedduu si jaaladha. Rabbi si haa jaallatu. Ijoollumaa akka keetii wajjin taphataa ollaa bara asirraa. Ani hedduu gigastii tantetillee hin ergadha nan galchitu bakka mi hedduu miidiyaa kan keetillee hin hordofaa hin gammade amma laayifiin tante na dhufnaan maan irra gadhee hin gammade. Abshiroo maal rakkoon hin jiru. Sumatu hin ergatiin malee waa isirraa namni qabuu didan jiraare. Ani mi ati miskiina garuu waan nama tuffatu tokkoon si gastii tante yeroo hin dhufa nan galchitu yeroo baay'ee. Gastii nama hin seensisu. Na jalaa Gastii nama hin seensisu nama geemii argate kamiin jalaa ammoo hin didhuun. Follow naa deebisi ummu seenaa. Hayyee. Follow tiyya naa deebisi. Tole. Maal godha artaree amma? Akkamatti firaataa jiru wallaahi dalagaa muddaadhaan fixee lamaan akkama firaa dhufee malaayikii banadhee firaa gattaa. Maasha Allah. Sila manni madaamii kun dhiyeenya kanan jijjiirame warri mana madaamii hojjetu guutuun tiktookara maasha Allah. Duraan silkii nun qabachiisan bar. Yaani gisee dalagaa fixxee sitti hin dubbatan si galee amma ammumaan ol seenee ammumaan banadhee laayifii dhufee. Kuulleen argattee qo'ame. Keenya kanatti kijibuun fedha wallahi. Hi ሰላም። Haay ሰላም ሰላም። እንዴት ነሽ ሙሴና? ሰላም ነሽ? አለው ሰላም ኖት። ምን ነው ጠፋሽ እኮ የኔ ድማሺ ድማሺ ነሽ እንዴ? አዎ እንደዛ ይሻላል። እንደዛ ነገር ነው። ላ ድማሺ አይደለንም። ምንድን ነው የሚባለው? ባላችን አንድ አይደለን። ምንድን ነው በአማርኛ የሚባለው? መካኑ ምንድን ነው በአማርኛ? ስሙ አያምም ሲጠራ ራሱ። ተቀበዩ ትለምጂዋለሽ። አይ ተይ ተይ ቢቀር ይሻላል እንዴ። አይቀርም። እስቲ bareedu jijjiibbee museenaa tana shaadaa qabsiisaa narraa bee lubbu sorry. Follow naa deebisi sirraa hin ba'a. Kunoo si deebise lubbuyyee kunoo si deebise wallahi. Seef garaa kiyyachiin bee museenaa tanan jaarsarraa horadha. Aadde Museenaa ta miskiina agartanii jedhan. Wallaahi miskiina. Wallaahi hin gammadee kam hedduu takka hin gammadee nan dhaqa. Namoota miidiyaa kana akkasitti nama gurguddaa kana bira dhahee wallaahi hin gammade. Guyyaa kanas tokkummaanis follow naa deebisee jira. Ammaan wallahi jarri kun miskiina agartanii jedhan. Wallahi miskiina jarri kun hundi isaanii miskiina. Hedduu gammachuun na dhaga'ame yaa. Laayifiin isaanii akkanatti hin dhufne akkamatti na dhufte. Hirrifadhe kam na jalaa qabna. Wallahi galatoom yaani. Wallahi galatoom taani yaa na jalaa qabdii bara. Amma ammaas dhufan jechuudha. Hee asmishaa bareedduu qoonjoo jara na nabaartaa. Gammachuu guddoon na dhaga'ame yaa hedduu gammadee wallaahi. Wallaahi hedduu gammade. Takkitti jaarsoo inni habiibtii galatoomi. Wallaahi hedduu gammade. Yaa yaa Rabbi doktora asii laffiti. Yaa Rabbi doktora asii fiti. Hin barbaada ta'e dhufuun oolu saniif hin barbaada. Hin dhabamu isaa. Obsi. Obsi mee namni kun dhugaan quuftuudha itti ergaa quuftuu taate. Haayizoo fi haayizoo. ከየት ነው የሚሰበሰቡት እነዚህ ቁፍቱ? ስሚ ቁፉ፣ ለምን ነው follow ያነሳሽው? ሌላ account፣ ሌላ account። ስነ ስርዓት ያዥ እሺ። አረ ጀነራል ከዚህ እንውጣና ሌላ ሰው ጋር እንግባ። እናንተ አታወሩ ወይ እንትን አትሉ። ከየት ነው ግን አማሪ እንደ ኦቤኬ ነው ኩላሌው ካፍሪ። ውረዱ እናንተ ሁለት ሰገጤዎች። ወይ አማርኛ Quuftuu assalaamu alaikum. ወአለይኩም ሰላም። Nagaa lubbuu fayyaadha. Sista. Jira waldaa nagaa qabda. Jira jira. Bu'ii hoodhu nama namatti fudhatu tokko na fakkaatti tunis. An nama nagaa jarjaree akkasii naa deebisuun fedha. Galee. Amma shurrubbee tokko illee dhufee obsaatti erga. Hunda isaanii itti erga si galee. Hunda isaanii itti erga. Maama shurrubbee salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Baay'ee nama argadhe. Akkami nagaa fayyaadha. Nagaa. Jirta. Jirra galata Rabbi. Maali ana Jalaa dhufuu ammumaan galata. Galata anis ammumaan bane maali akka nama quba qabu dhufte. Wallaahi hin beeku nu dhufnaan ammaan ergee rifadhee liveiin dandeenyatti hin dhuftu. Duubaan amma takkaanii galtee baallama walii qabnee yoon si moo addanii dhufta yoon ammoo ati anaa dhufaan jeeni ati dura Follow naa deebisi, follow naa deebisi maama shurrubbee. Deemi. Follow naa yaanii deemu taphadhu jechuun fayyadi. Gameiin taphadhu jechuuf sii dhufee baran hin dhufne amma. Akkana deemuu Yaanii eessa lafa jechuun qixxeessi. Fayya follow naa yaanii nama hojii taphachuu deemtu hojii taphadhaa follow naa deebisi jechuu fayya. Ati dura aantee maaltu si fide bakka sii dhufee kalata nama garagale. Hayyee dhufuu kiyyaaf dhiifamaa follow naa deebisi. Nama namarraa deebisu malee dandeen deebisu. Yeroon gabbu'een namarraa deebisee sii deebisa amma kottu akka dhufteef sana himadhu. Sii dubbii barbaada deddeema za'aa kanaan. Idaan nama kolma 10 gootee jirta. Follow diinaa deebisuu darbi maama shurrubbee. Rakkoon qabu nin deebisa. Nama tokko asumaan irraa deebise nama friendii si jedhu tokko irraa deebisi irraa deebisi. Eenyu dhiiroo kan inni irraa deebisu kun gaa? Namuma friendii ta'ee si jala jiru tokko irraa deebisitu manaa deebisire. Namumti irraa qabu as jalan jira. Frienduma nama familyuma fi jala jirtu. Okay, ija gabbuuti naa deebisi ishii yaadaraan Qabi amma irraa. saafaxaa dhiisi qabi siif barbaada dhufe anan barbaada dhufe moo dubbii dhiisi. Nama 400 fi wayiin jirtanii uummata koo bilinkinaa godhaa ishii maama shurrubbuu wajjiniin taphadha. Jaran copy linkinaa godhaa nan qaanyeessinaa uummata nan qaanyeessinaa ishii hin sodaadha. Please nan qaanyeessinaa. Eessatti akkana fiidda silaa? Yaani jechuun kiyya fiigutti hin jiru baranii atiitu. Jiran copy linkinaa godhaanis. Kafo. Wiini 15. Maama shurrubbii Oromummaa akkana si jaalattisa. Mooluma kiyyaa fi furdinuma kiyya kana malee waa biraatiin miskiinuma jala gala. Gaafaan gaara ol deemu tokko waa sin garree gaara kanatti sin dhageenye hin garreessi. An halga edaan dhaladhe halgaddaan dhufee bara. Miidiyaa kana irratti gaara kana jira gaara kanatti jirana nama 500 jirtanii copy linkinaa godhaaree nama 500 guutuu jirtanii. Hin jiru ati amma tumamuuf teessa. Warri waa sii kennu jiru kun guutuun waraana keeti fi waraana kiyya addaan laallan. Maamma shurrubbee kiyya, ati bara Oromoon si jaalattu uummata dhukkee sana baasa haafin nan qaanyeessinaadha. Hidha hidha. A'uuzu billah. Ati Oromoon si jaalatti bar, ani Oromoon nan beektu si galee, dheengadde na bartee, ati Oromoon si jaalatti naaf ati tokko miti, ati gaara kanatti nama. An gameiin taphadhu gaa. Nama gaara jiru namni hin jaalatu bar, warri gaara jiru namatti roorrisaa akka malee nama godhaa. Namni Ati itti bara aaree nama jabaa. Oromoof qabsaa'aa ture, nama Oromoof dhaabbachaa ture. Si galee, nama ammaa lubbuu tantee Oromoo jecha wanta jettee jirti. Dafaame, dafaa dafaam. Mucaa tanaan sinii adaba bara. Galatooma. Dukkana keessa darba. Fayyaa ta'a. Sagaleen kee jiru waan taate hin beeku. Nama 5000, 5000 na galchaa laal, isinii kenna daba. Mootii irra jira lakkaa kan hin haasa'aa jiru natti ni eegu wal qabu, wallahi mootii irra haayedhee hin haasa'aa, qalbii ni kenna ittisa. Namni kun Muzammil moo maqaa isaatiin banateeti? Kottu gali Muzammileeyye. Galtee erga lubbuu si galcha. Muzammilee, galtee ergadhu, lubbuu as jala jiraatti garaa. Maaltu sun kafalchiisa isa isin? Ummata maaltu sun kafalchiisa? Tu waan kofla qabaati. Azusha. Muzammil, salaam alaikum. Waalaikum assalam wa rahmatullah. Akkam, nagaa fayyaadhaa jirta? Nagaa galata Rabbi, akkam? Nagaa wallaahi, alhamdulillah, jirta? Jira, maal jirta? Nagaa qaba wallaahi, alhamdulillah. Baga nagaa taate, gameii si taphsiisuuf ture, maa sodaatte baate? Kun irratti haguugnaan sodaadhe, biraa bayan gurbaan namaan adabbiin ni sodaadha. Seensi godhachaa jira barana si sharafachuutti ture. Galatoomii, ammoo akka waan naa kanatti hedduu galatoomii, ani sodaadha. Adabbii bilbila dura achi deemnaan tan san sodaadheen biraa bahe. Obboleettidha, obboleettii ittiin calqisanii yoo isiin wanti jette. Mootirra jirtaa bar. Rakkoon qabu, amma akkaan dabsiistee galatoomi.